Ishee akkam jirtu nagaa keessanii nagaa galata waaqayyoo haa ta'u ani fayyaa kootii nagaa kootiin firoottan koo hunduma keessan nagaadha ollaan keessan maatiin keessan hundumtuu nagaadha haala yeroo kanaa keessatti hundumtuu mana manatti galee jira mana kanatti immoo yeroo galamee jiru maaltu hojjetamaa jira maatiin ijoollee isaa akkamittiiniti gorsaa jira akkaataa akkamittiiniti wajjiniin komunikeetii gochaa jira wantoonni amma barattoonni manatti galanii jiru barattoonni manatti galan kana haala akkaataa akkamittiiniti maatiin gargaaraa jira wal qo'achuun baay'eessadha maatii fi ijoolleen amma baay'ee walitti dhiyaatanii jiru sababni isaa maatiin amma ganama bahee galgala gala ture ergi ijoolleen galanii manatti gala sa'aatii 4-5 keessa haaluma hojiitu akkasi haaluma hojii tokkotu garaagari malee haalli hojii ulfaataadha haalli Finfinnee keessaa iddoo jiran hundumaa to'annoo ijoolleedhaafis maatiin waliyyuu hin arganii waliin beekanii turanii har'a garuu sababiin dhukkuba kana ta'ee dhukkuba COVID-19 kana koronaa ta'eeti maatiin tokko amma manatti galanii jiru. Even hojjetaan mootummaa illee manatti yeroodhaan galaa jira waan ta'eef yeroo bal'aa qabna yeroo kanatti yeroo bal'aa qabna yerootti inni waan barreessu barbaade tokko barreessu yaada barbaade tokko waraqaa irratti kaatee darbuu kan barbaadu waa'ee yaada isaa keessa jiru kaatee darbuu barbaadu meeqatu jira inni kitaaba barreessuu barbaadu kitaaba barreessaa inni walaloo barbaadu inni waan adda gara waan aartii keessa jiru hundumtuu kan barbaadu yeroo qaba yeroo tokko yeroo barreessuun barbaada ture garuu yeroo qabu jedha barreessuun barbaada ture yeroo dhabe jedha kanaaf yaa obboloottan koo maatii keessan yeroo ittiin gargaartanidha ogummaa garaagaraa kan mana keessatti ittiin ijoollee keessan wal hubachiiftanidha ijoollee keessan qabachuudhaaf waan baay'ee nama barbaachisaa gorsi nama barbaachisaa yaada waliif sheer gochuun barbaachisaa garuu namoonni baay'een amma maatii tokko keessa ta'aniiti inni kun feesbuukii jedhanii kun kanneen achuma ta'anii soofaa tokko irra ta'anii waliin beekan kanaaf ijoollee keessan haala gaariin dubbii waaqayyootiin sagalee waaqayyootiin eegaa maaliif sooshaaliin baay'ee sooshaal miidiyaan baay'eensaa yoo isin maatii keessan ijoollee keessan weebsaayitii isa kamiirra jiru jettanii hubattan ta'e manca'iinsa guddaa ta'a ni galee viidiyoo isaan hubatan maalidha tiyooriyaalii isaan ilaalan maalidha isa jirutti ilaaluu qabdu sababni isaa waan meeqa jira weebsaayitii irra waan taane jira kan addunyaa kana olii gallaaqee gadi laaqu kan addunyaa kana olii gabbittimsee sammuu namaa jireenya namaa hafuura namaa kan qabee taa'u kan allayyaatti seensisu ibiddatti kan seensisu ijoollee umrii malee kan allayyaatti seensisaa jiru beekumsa isaanii harkaa baasee ogummaa isaanii harkaa baasee dandeettii taalentii isaanii harkaa baasee garan taanetti oofaa akka foon isaaniitiif bitaman godha kanaaf maatiin kana hordofuu qabdu yeroo ijoollee keessaniif laaptooppii bittanii yeroo moobaayilii bittanii kana hubachuu qabdu maalirra jiru maal hubataa jiru kilaasii qobaatti qabatanii maal ilaalaa jiru maal hordofaa jiru maal shaakalaa jiru jettanii ilaaluu qabdu ijoollee baay'eetu ijoollee umriin isaanii baay'ee xiqqaa ta'etti baay'ee waan hin taaneef saaxilamanii jiru maatiin rakkinarra bu'eera ijoolleen kun rakkinarra buuti haadhaaf abbaaf hin ajajamanii kanaaf akka dubbii waaqayyootti akka sagalee waaqayyootti ijoollee adabachuun barbaachisaadha dubbii waaqayyoos nama gorsaa ijoolleen adabamuun barbaachisaadha kanaaf
yaa obboloota koo yaa uummata koo yaa saba Waaqayyoo ijoollee keessan adabadhaa ijoollee keessan maal isaan akka isaan hojjetan maal isaan akka shaakalan maal isaan akka isaan yaadan ilaalaa xiinxalaa bakka yeroo hundumaa gargaarsa waan tokko gochuu malee waan tokko kan hordoftanii jirtanii kanaaf jabaadhaa Waaqayyoo sana eebbisu maatii keessan eeggadhaa gara fuulduraattis walii wajjiniin hin jennaa galatooma ulfaadhaa. Balleessuuf jedhee garaa isaatti yaada na argachuu dhabee rondomaadha gooftaa koo na oolchee ciniinaa diina koo an booddeen deebisuu egaa